Naguma. Nagada. Fayyuma. Naguma. Namichi minaasan dabarse. Adaraas numa. Adara. Asumana bayna kana gurguraa jiru. Adara. Ish. Jela. Asun. Ana summa kan kene. Ish. Mata. Birri tolbaniti shilingi na biraa qabda. Akkasi. Keechana deebisi natti kenni nan deema. Natti kenni. Qabu joo zirzirii kana maalan godha kaa? Maalu gifti to? Torbaan afudha. Taa'ure. Torbaan afudha. Ishee ka. انت كذا مال كلش ايش ماله ايش ايش ايوه قلت لك ما شايف الدنيا شو مالي انا بصور انه ايش لا كغوش Makan masalah apa? Aci tahu aci aja. Karena saya mau masak tay. Ayo mas. Cari ini kan. Kita masuk bercerita. Asmanya sini dengan bagi. Arakin ya mami ama tuh balik. Arakin tuh mali ada rati cala yuda. Dari dah mana? Batu tidur anu dia sudah dulu. Ayo itu. Kurang kan ada nama roba kan anu agak-agak kau itu. Iya kak, kita hari ini korang siapa? Ada tuh tanduk jadi deh. Itu jadi minggu. Malu. Bus. Dapat itu marah kan? No sih. Dapat. Kabar. Kot. Esin. Koi. Amma immishin jira shi. Baka immishin jira. Wanto kuma hada kana. Wayenye tufara. An tufa amma mal dubanna. Gurbasi ma yuri na bichu kusi dampare. Koi mara kana. Mal na bicha kana iman tetu ma dubanchu wa esi tite. Mali. Akamale gorri garasi ku esi ya, garu. Malu. Bisa dubati ya. Dubati jitu sabona kana moroba kana gadi fude. Lafti nu jala mucucaati. Kuno sanyina jira olbi kuli bakka ka umbe. Yake chaje jira. Marana kana nimbe. Sari ada na. Wai. Koji mal goda idammo. Man. Garuna mani wamba yera binyo idami. Malu jitu
jettani abbaan daagaa fuudhan dasii agara mahaara. Eegi. Maaliif biyyatti maa waliin lolinaa kaa? Ayiruma shiitan dubbachaa jirti. Maaliif iyyuu har'aara keessatti dhuguu didde? Ammi yiinigaa. See maal jitu. Maaltu Amma gallu. Ingaltu fayyaa mataa kiyya natu hojjete. Saree yaadadha. Ingalta. Tola ingalta. Gaaleegaa uttuudhaa fi mahaara. Isaan ijariira. Isaan Sakkataa. mi'a namaa kan Oh, ni ajaa'ibsiisan kaa. saree yaadadha. Ingaltu. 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 Kan daagaa dingachi. Nama dee maala. Ingaltu miti. Namni amma eenyu bira ree? Irraa fitamoo? Bootaan hin jiru kan eegalee amma. Malakkaan kee kana dhiyeenyaa fi sabni. tola. Tolaan malakkaa saddeet dhuge. Biraas malakkaa saddeet isa gadara bira malakkaa kudhan. Maaltu dhabame nabe. Kun namamne miti si bira. Deebii qabda kaasi. Afiti si kana Maal dhufa. ka'uun dadhabe moo gammachaa'e? Dhimma ijoofte taa'ee. Gammachuu. Sitti kennu Si kana dhufa afiti boru kudhan. akka ifu. Lama, sadii, afurii, shanii, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan. Birri kuma tokkicha isa keechaa isaa bakkoo muradheen boru sii kenna. Tole. Amma ka'ii gali qaba. Nan bulata. Lafti bakki bulti hin jiru. Abbaan warraa koo dhufe siin lola bakki bultu hin jiru. Ish. Tole ka. Kudooti asii di balbal si gadi badi. Maal ta'e akkas ta'e? Otuma argitu na gaafattaati. Qotee bulaa akkasitti fakkaatame akka amma akkana troqqee kana keessa kanatti kana wanni jedhe kana miti jireenyi isaa hin qotaa hin galchaa qotee bulaa adda durummaa keessa akka ganda keenyatti akka aanaa keenyatti akka aanaa meexxaroo bittu tokkoffaadha yoo namichi kun bakka oogdiin isaa dirree hin barakate waaqayyo isa yaadee ture inni garuu hin beekne kunoo seexanaaf gabbara uummanni isaa hiriyaan isaa ollaan isaa walirraa otoo baratan illee gaarii ture. Akkuma meexxattu nama tokkoffaa ta'ee otuma jiru qabeenya isaa bittinneessee ijoollee isaatiif kun taanaan. Maal beekama waaqayyo gaaf tokko seenaa nama jijjiiruu danda'a. Namichi kun amma jaallatee miti obboleetti koo abdiin kutatee nati. Jaallatiin ta'e waan itti bitame sanaa bulaa jiran nama sammuu isaa adochee jira jireenyi keessa jiru seexanni isa fooyya'achaa jira. Kanaaf ati ammas abdii kutatiin akka nama waaqayyoo ba'aa sirra jira waan ta'eef.
machaa'inaan jedhu. Ati kara du'aa ka fuulduratti. Naannoo kana waaqayyo gaaf tokko jijjiiressa agarsiisa maal beekta? Naannoo kun